akkasii dhufee uumama waliin wal dubbisaa keessa dhaggeeffachuun baay'ee nama gammachiisa. Ani hojii koo seeraan hojjechaa hin jiru. Hamma hojii koo seeraan hojjechaa jirutti immoo namni tokko iyyuu na ari'uu hin danda'u. Filaachicha na jala jijjiiranii ta'a. Malee dhugaanis hin sobu. Ammas moo maal kana yoomsitti bu'an? Kun gorsa amam? Maalinni eessan jira? Garuu jalqabanna jiddee amma akkamitti naaf kennuuf yaadde? Yeroo ati filaashii bituuf baate sana seenaan dhuftee turte. Deebii faayilichi hin jiru. Maal jechuudha? Sirriitti ilaali malee. Kunoo hin jiru. Argaa jirta miti ree? Yeroo sana maali? Yeroo sana namni na waamee gadi ba'een ture. Caala! Callis. Caala! Oo! Callis al tokko na dhufa. Sorry. Rakkoon qabu. Waliigallee irramti? Tole, ittiin galu. Tole, amma deemuu qaba. Galatoomni. Tole. I think yeroo sana balleessite. Lakki kun tasuma hin ta'u. Caalaa waan goote godhiiti faayila kana deebisi. Faayilli kun na barbaachisa. Dhugaan koo anaa fi siif waaqa gidduu jira. Deebii maal godhu? Kun argite miti? Firaashii keessallee ilaalee irriisaa gochuuf yaade. Garuu walumaan ilaalle hin jiru. Toon si gargaaree natti tola dhugaa rabbii. Baay'een gadda. Seenaan akkuma jirte na dursite. Maal qaba yeroo si kadhachaa ture osoo naaf laattee ta'ee. Kun hundumtuu uumamu ture. Kulle kaleessa iddoo oollee soo argite? Eessatti? Bakka baay'ee bareedu. Refreshing godhe. Nama waliin deemtu moo iddoo deemtee jaallattee? Bakka akkasii
iddoo dhiyootti argadha jedhee yaadeen beekum ture. Kullee. Waa'ee mucaa kanaa baay'ee dubbisaa jira. Mucaa kam? Beekaadha kan. Yaaddeettaa nama amma lubbuun jiru guyyaa muraasaa booda akka du'u bartee guyyaa du'a isaa lakkaa'u yaaduutti namatti jira. Sirrii keedha baay'ee ulfaata. Tarii mucaan kun itti siquuf jedhee akkas gochaa jiraate yoo? Natti siquuf fageenyuma kana deemaa? Yaadataa dur gaafa baran wanta tokko sammuu isaa keessa kaa'ee jennaan amma wanticha gootti dudduubatti hin deebi'u ture. Wajjin turuu yaaddeere? Isallee waan gochuu danda'u natti hin fakkaatu. Tokkoffaa haalli inni keessa jiru isaaf yeroo akkam kennu naan eeyyamu. Lammaffaa immoo itti dhiyaadhee guyyoota hafan isa waliin lakkaa'uun barbaadu. Isi giftii sitti hafu. Anaan waan tokko natti hin tolle. Garuu immoo ana arguuf qofa biyya alaatii bahee dhufee bira. Finniphisi. Keessa kee dhaggeeffadhuuti waan tokko murteessi. Tu jennu garuu riyaan kee ijoollummaa akkami? Nagaasaati. Nagaasaati. Akkamii cimsaa jirtu? Maal cimsina? Maal akkasiin jedhuuf hidhata jaalalaa sin gidduu jiru kaa? Ati moomee? Dhugaa koodha. Wanta kana siireessi ilaali. Booda erga waraabessi darbee saree hedduutti akkas jalaan taane. Moomee. Taasaan si jalaan dhumute. Giftii obbo Guutaan kaleessa dhufanii si dhaban. Bilbilli keessa immoo hojjetu ture. Isaanimmoo akka carraatee gaafuma waan ta'e ta'u mana kana dhufu. Haalaan keessa jiru kana argaa jirtan miti ilaalise. Isa argaan jira. Kana caalaayyuu utuu eeyyama fudhattee boqottii natti tole. Garuu ituun talli kun mana kana keessa jirtu eessaan boqottas? Eenyu isheen? Seenaadha? Eeyyee seenaadha. Giftii intalli kun utuu summi ishee kana mana kana balleessiin dafiti gaggeessiin. Yoon taane garuu waan baay'ee balleessitee booda nu gaabbisiifti. Amma immoo maal goote? Obbo Guutaan kaleessan waamanii nu dubbisanii turan. Akka isheen godhattu sitti himuu hin danda'u. Wanta kanatti yaadi. Abiddi xiqqoon qabdu. Callisanii yoo ilaalan bosona guddaa mancaasti. Dhugaa keeti. Amma irratti iyyuu kan hin dhobse. Akka fooyyessituuf jedheen. Akkanaa gootu. Ifama. Xalayaa akeekkachiisaa isa dhumaa barreessinaafti. Tole. Ifama. Waa'ee namicha keetii kanatti yaadi. Namicha maali? Namicha sin jaalladhe jedhee ijoollee fixaa kana. Eenyuudhaan? Ani maalittan beekaa deebii birattan si argee latii harka isaa tokko tajaajila ala godhanii jiru. Maal? Harka qofaa ija isaayyuu waaqa tolchu. Maal riibichi isa qaqqabama? Moo nama si bira kee hundumaa tajjeese jaalasa si Firoomsaa, ani maal godhu? Na dhiisi jedhee itti meen dadhabe. Har'a qofaa miti bara. Waggaa meeqana duukaa deemaa jira? Si duukaa yeroo deemu maaliif jaallatani? Yoon jaallatta ta'e tole jedhiif.
yookaan immoo dudduubaa deebisii ijoollee bichisiisi. Kun gaariidha. Maaluma yoon godhee naaf fuyya garuu. Hundaafuu ati of eeggadhu. Hello Bika. Akkam. Booda Yoosiif mijata ta'e si arguu barbaadeen. Tole. Siifan bilbila. Hai. Akkam. Nagaa kooti. Dhimma ariifachiisaatu jira. Kanaaf hin soomne. Maalidhaan? Dhaabbata oomisha sibiilaa oomishantu jira. Dhaabbatichi Moojootti argama. Lokeeshinii isaanii forwaardisii godheera. Dhaqiitii oomisha isaanii ilaalii kottu. Isaa booda ganamaan piroopozaala hojjennee ariitiin erginaafi. Haa ta'u. Nan deema. Tole. Piliis hin turin. Hojiin kun baay'ee nu barbaachisa. Yaaddeen dafeen ga'ee dhufa. Attamii mataan keessi dhiise. Eeyyee, amma nagaa kodha. Yoosiif mijata ta'e galgala iddoo wayii deemna. Tole. Dafeen ga'ee dhufa. Karaa gaarii. Yeroo biraa bilbila kan kaastu harka miti nama dura dandeesse. Si barbaadee miti dirqama natti taanaan malee. Hundumaafuu karaa ittiin si argadhuun barbaadaa ture. Amma waan si argadee baay'ee gammadeera. An amma kana dhufe oduu kee dhaga'uudhaaf miti. Maaliif jireenya koo jeeqxaati? Siif hin galuu? An sin barbaadu. Na dhiisi. Namoota naannoo koo jiranis dhiisi. Maal godhi ittiin jetta? Ati nan barbaaddu ta'a. Ani immoo sin barbaada. Ati na dhiisuu dandeessa. Ani garuu yoomuu amma lubbuun koo jirtutti si dhiisuu hin danda'u. Kana dura si argachuudhaaf aarsaa baay'ee kaffaleera. Ammas wanti aarsaa na kaffalchiisuu jiraate. Ani qophiidha. Ani immoo hin barbaadu ka. Hin barbaadu. Hin dhageessu ati. Ilaa. Kana booda ana mitiiti. Namoota naannoo koo jiran bira ga'iiti. Sana booda wal ilaalla. Tole. Isaanis akkas bira hin geenyetti. Ati kan kiyya yoo hin taane kan eenyuu ta'uu hin dandeessu. Atis anis dhaabannee to'amna malee eenyumtuu si bira hin gahu. Isa waliin kan ilaallu ta'a. Kanumaaf sitti namamte? Kan biraa maal eegdee turte?
ati maaluma narraa qabdaa giiftii ko. Maaliif nan dhiistu? Rakkoon ati na waliin qabdu maali? Maalin si godhe boos? Boos nan jedhi. Iddoo koo sii gadhiisu? Isa barbaadde? Moo eenyutu natti si erge? Maalin godhe? Kana caala maal goota? Maalichoo miila tokkoon dhaabaa jirta? Yeroo buutaa argitu maaltu akkasii godhaasi? Maalin godheen? Silaafiyyuu namni hundumtuu nama dhugaa dubbatuuf nama iftoominatti dubbatu hin jaallatu. Ati dhugaa beektayyuu? Hundaafuu qabadhu. Kun akeekkachiisa kisa dhumaadha. Kana booda xalayaa tokkotti si hafa. Innis kana ittiin mana kanaatti baatu. Galatoom. Galatan barbaachisu. Garuu immoo ani homaa tokko iyyuu hin balleessine. Inni haa ta'u. Amma gara hojii keetti deebi'i. Hello. Halloo firoo. Firoo miti eenyudha? Firoo barbaadeen itti naaf kenna. Firoo? Firoomsaa jechuu keeti? Eeyyee firoomsaa. Amma asin jiru. Yeroo dhufu siif haa bilbilu. Tole garuu akka hin turre amma naaf haa bilbilu. Ati immoo yoo dandeesse bilbila isaa deebisiif. Deebisee fi dhiiseef maal si dhibesi? Hin cuftee? Tole. Ati maal goote? Satu na arrabsiisa abbaa argi. Lakkoofsi kun kan eenyuti? Kan eenyuti? Bilbilli kan kooti lakkoofsaan beeku maal rakkoo jira moo? Hin beektu miti? Hin beeku. Maal taatee? Rakkoon qabu. Akkamittiin akkam bira ga'u anuu beeka. Ilaa abbaan barbaadde firoo koo jechaa ooluu dandeessi. Ana lalisee garuu arrabsuu hin dandeessu. Tolee? Lalo waan itti jechaa jirtu kun naan galleennaa. Amma otoo hin jiru na biratti bilbiliifi. Laawudirra godhi. Maaliif kastire? Waan waliin jettan qabdu ta'aa. Lalo. Waan hin beekne maaliif akkasnaan jettati? Bilbila manatti laatte? Hamman bilbileef? Yoomin bilbileefi waa jedheen? Bilbila kin abbaan barbaade kan na arrabsuuf waan beekan gatii qabaniifidha. Ana lalisee immoo eenyuyyuu na arrabsuu hin danda'u. Hundaafuu eenyummaa ishee baruun barbaada. Tolee? Tole. Tasgabbaayetti. Bilbileen adda baasa. Lalo. Lalo. Lalo.
Lati. Waaqa seera si qabeera. Maqaa kiyyan dhayin. Har'a booddee ani sin beeku atis nan beektu. Maal jechaa jirta? Waan uumame kana har'a dhagee bar. Isa yommuu firoomsaatu natti himu. Dhaga'uun kee rakkoon qabu. Ati garuu na biran gahi. Tole. Ifama. Maqaa kootiin akkas ta'uu keedhaaf baay'een gadda. Ani isa waliin hariiroo tokko hin qabu. Isatu sin jaalladhe jedhee na doorsisa malee. Gaafa inni mana kana dhufee akkasitti ilaalu san shakkuun qaban ture. Lati. Hundaafuu dhifama. Rakkoon qabu. Hamma sii danda'ametti ati garuu na biraan gahi. Yoo xiqqaate maatii koof jiraachuun barbaada. Kaayyuu dafanii du'uun qabu. Isaayyuu harka namaatti. Baay'ee si miidhanii garuu. Nan dubbisiisiin jedheera. Tole. Maali dhalalo? Qofaa keessi maal goota? Isa dhisime. Maalidha? Wanta ati natti himi. Intala tokkodha. Bilbila firoomsaa irratti bilbiltiin ana rabsitu seete. Eenyudha isheen? Anoon beekuun. Firoomsaan beekaa? Innis waan beekuun natti hin fakkaatu. Dhiisika. Kanatu si aarsamu? Har'a abbaa barbaadeetu bilbilee nama rabsamu. Laloo. Isa dhiisiiti. Waan tokko si mariisisu barbaadeen. Maalinni? Faayila sana seenan akka balleessite sitti miramte? Iyyee. Faayilli badee sun akka inni deebi'u gochuun ni danda'ama jedhan. Dhugaa? Dhugaa? Bakka gammaddi. Dhugaan hin qallatte malee jettu. Laloo. Hin deebi'e isin hin jenne bar. Akka inni deebi'u gochuun ni danda'ama naan jedhanii isin jedhe malee. Kanammoo kan naa gochuu danda'u Latiidha. Inni immoo na dubbisuudhaaf eeyyamamaa miti. Akka ati naaf amansiistu barbaadeen. Anarra garuu firoomsaa siif wayyuu inni siif haa dubbisuuni. Lakki si wayya. Isaan baay'ee waan walitti dhiyaataniif tole jechuuf hidhisuu danda'a. Ati garuu akka amansiisuu dandeessu sirriitti hin beeka. Tole na yaala. Galatoomii laloo koo. Akkasi dhukkuba maaliif natti himte? Maal jedheensitu? Waan gaarii maaliti? Ta'us na dhoksuun kee gaarii hin turre. Akkami? Yaalii gaarii argachuuf yaalte? Eegiifti. Iddoon hin deemne hin qabu. Amma hin danda'u yaaleera. Egaa kana booda kan Waaqaa qofa ta'uuf. Atoo maal jettu? Abdii guddaan sirratti argaa jira. Jabaachuu malee jalas lamma biraa maaltu jira? Amma sadhiisiiti.
akkamitti dhufte? Maalin godhare? Hiriyyaan kee dhufee gaafa akkasinaan jedhu amanuu hin dadhabe. Keessi koo baay'ee na jeeqame. Kanaaf itti dubbisuu dhufe. Itti hin jedhin ture. Inni garuu erga sitti mee booda itti meeraanaan jedhe. Egaa dhiifama kaa. Rakkoon qaba. Lalo, yoo dandeesse maqaa deebinatti waami. Isheen maal gooti? Waan hin beekneen adabamuu qabdi? Ati isheen beektu. Nama ishee bira ga'e immoo rakkootu irra ga'a. Erga achi ba'ee atumaan taane waaqa galateeffadhu naan jedhan. Warra kaan quba irraa kutan. Mucaa tokko immoo miila cabsanii uleedhaan deema jedhan. Osoon kana dhaga'uun ishee bira ga'a. Inni sirriidha. Alatti of eegi. Kun immoo asuma gamoo keenya irradha. Lati maaluu harmee kee jaallattuun si qabeera. Kanuma gargaariin. Isheen immoo guyyaa guyyaatti akka buusettedha. Akka namaatti sin gaddisiistu? Lalo, karaa harmee kiyyaa natti hin dhufisiin jedheera. Tolitti hin deebi'u. Anumaaf jedhiitiin kana nu rakkadhu. Harmee kiyyaa waan natti dhufteef nan yaala. Baay'isi midhanii. Eenyudha si? Maal narraa barbaaddu? Obboleessoo maaliif neeti? Maaliif? Ila. Kam oolte kulle? Eessa jirtaa? Biiroon jira. Nama waliin wal beellamnee isa eeguu nama yonaa ture. Bilbilee fi nama bilbilee isaan hojjetu. Eeyyee. Deddeebi'ee yaaleera. Anatu sin barbaade jedheeni. Dhimma beekaa sana isa mariisisuuf kan ture. Natti hin fakkaatu. Amala dhiirotaa beekta miti. Isaan sanumaa. Anyways. Yoo as jirta ta'e waliin galla jedheen ture. Tole. Eeyyee, boofin. Boofin isuma eeguufin amma yoo naa ture malee. Nan ba'a. Okay. Bor. Tole. Naa bilbili. Dhufuun keen dura naa bilbili. Okay. Bye.
Dhiifama caalaasitti hin deddeebi'e. Inni latii jedhamu. Biiroo keenyatti ogeessa dijitaalaati. Sirrakkisaatii faayila badee sana cheeknaaf godhu jedhee. Tole rakkoon qabu. Haa ilaalu. Hin jiru. Raddaa kutaatti aanu. Maal godhure? Yeroo ani hin eegnetti dhuftee atis. Maaltu adda ba'a? Isheenuu amantee deebisteefi moo isheef abukaatu ta'aa jirta? Awwaan baay'ee argeera. Uumama akka shamarranii na dhibus na dinqus na garre. Eessa deemere? Yoona waatu isaa mul'ateere. Isinis ofirratti hin beektaniif malee amalli keessan baay'ee rakkisoodha.